Dhugaan isiniin jedha, ani biyyi ormaa kun na salacha'eeti. Jaalladheeti miti. በቃ ሰለቸኝ፣ ደከመኝ፣ መቀየር አለብኝ። Ka'uun qaba, jijjiiramuun qaba. Biyya galee liistiroo xaraagii maan ta'in ittiin heeruma galee. ምክንያቱም በቃ hireedha, midhaan kiyyees bishaan kiyyees dhumateeti. Yaa siyalee akka feetannaan jechuu dandeessan. Ani intala dhalaati. Dhaluun barbaada. Haati kiyya durii heerumii dhalinaan jettee na kadhatti, veelloo uffachuu koo hawwiti. Yeroo hunda veelloo uffattee heerumtee, isiin waan duutuuf beekatteeti, akka dhukkubsattuuf akka duutu beekattee, mana isii bakkattee na kadhattee na gaafa isiin duutu heerumaa mitiin jedhe, dhiirri na bukkeen hin dabarfatuun jedhe. Inuma dhalu, ilmuu kan jedhamu dhaluun jedhe. Guyyaa takka eenyuun na gorsi? Sheek Riyaad Baabaa Abu Muwaaz sini galee akkanan jedhamu, ati har'a jiraatteef haadha keetii sadaqaa baasaa jirta. Ati har'a jiraatteef haadha kee yaadattee. Ati har'a jiraatteef ollaan si arkee haadha kee yaadata. Firri isii, obbolaan isii dhiisi, kan biraan haa jiran si argee yaadata. Ilmoon qabeenyaa guddaadha. Haraam irraa fagaadhu. Zinaa irraa fagaadhu. Waan akkanaa irraa fagaadhu. Yoo jaarsa bareedaa argatte heerumi, dhali. Ilmoon kee borsiifis akkanuma yaaddii. Lammataaniin heerumuun dhaluu hin jedhiin fatiyaanaan jedhanii na gorsanii naanin achii booda dhiise malee kakadheetiin ture. Ani kakadheetiin ture hin heerumu jedhee. Immaan tiyya na kadhataa turte, maal naa godha, irra heerumee dhiisee siin duute, garuu na fayyada si galee. Kanaafuu intala dubartiiti jijjiiramuun qabaa. በቃ jijjiiramu immoo Kaayiroo taa'eetii miti. Kaanadaa, Ameerikaa mana amanni. Yoon Itoophiyaa galees Ameerikaadha. Yoon Dubaay dhaqees Ameerikaadha. Miilli koo Ameerikaa fi Kaanadaa caala. Afiyaan koo amma guutuu qabu kun. Sikale dhukkuba kalee qabu. Keessi koo qulqulluu. Dhukkuba akka rabbiin natti hin feene. Sigale maaliif? Rabbii waa biraatiin na fattanee, dhukkubaan na fattanee kana alhamdulillah, kanaafin alhamdulillah jedhaan. Sigale silaa dhukkubaan na fattane yoo kana daranuu miti kan hin maran. በቃ akkas, kanaafuu deema, viidiyoo kiyya duet naa godhaa. Wanni takka isinirraa barbaadu, an viidiyoo kiyya akka isin duet naa gootanuun barbaada. Yaa, viidiyoo kiyya duet naa godhaa, na bira dhaabbadhaa. በቃ kan koo ani gameuma akka gargaarsaa na bira dhaabbattanii na gargaartanii malee game sammu'achuu ምናምን nan qaanfadhaa ምናምን maan doolaarii 50 irraan harkatiin si galee shaanxaarraa naa kaffaluu danda'a. Mumkin Itoophiyaa galee kan taaksii hangam mana ga'utti na danda'uu danda'a. Akkas waan takka na fayyada jechuudha si galee. Wallaahi dhugaan siin jedha, jireenya gaariin jiraataa hin jedhin, dhalaa taatee yoo koflaa jiraatte si galee dhugumatti guyyaa takka akka kiyyaa boohu jirta. Inshaallah, biiznillah, si galee guyyaa takka ni boossa. Yaa rabbii tiyya jettee yaa. Wallaahi atun bishaan hin dhugiin isiniin haasa'aaraan. Takka nyaataaf ani wallallu boohaa nama nyaata nyaatu. Ana nagaruu nyaata iyyuu afaanitti qabuun na jibbisiise. Nama boohaa nyaata nyaatu bara. Nama nyaatee ka'ee energy naa ta'a jedhee boohuu as dhufee. Wallaahi wabillaahi bishaan ofitti hin qabne, bishaan dhugaatii ofitti hin qabne, hirribarraa ka'ee har'a bishaan na beelessuu didee, hin dhoomannes hin beelofne isaan በቃ. Yoo gasti galta nama maal naa jechuuf, amaanaa rabbi maaliif galtaa, maal akkana haa taanu, maal haa taanu, akkana haa taanu, akkana agombifamnu, akkana laal deema, mana babbanadhaati sagalee naa ta'a. በቃ viidiyoo naa hojjedhaa, suuraa kiyya irratti maxxansaati. Ani beeksisa siin goone, ani waan hin doolaarii dhibbatti kaffaluuf hin qabu ani. Isin galee isinummaan sagalee naa taanaan lanii baqee no si galee footoo kiyya irratti laxxafaa, sagalee naa ta'a. Gifteroota gizee argitan, yoo giftera qabaattan bira dhaabbadhu adaraa fatiyyee bira. Kalaas rabbi irraa argatta. Si galee ana bira thank you malee waa biraan harkatan. Thank you. Galatoom. Kalaas. Si galee galatoom. Yaa, namni takka nama gargaaruu qabaa bara. An family kiyyan gargaara jedheetiin ol ka'e bara. Yaa, hanga yoomitti kiraa manaan irraa kaffalan? Hanga yoomitti na wajjin bo'an? Hanga yoomitti gastii dhufanii na wajjiniin tasaqaayya'an? Bakka qabachuun qaba. Mana haadha keetii heerumtee baateetu bakka ni qabatta. Si galee? Yaa. Silazii deema, sagalee naa ta'a. Mana Mubaarak jalattis wanni naan jedha. Yaa wallaa, dulloomeera. Maaliif hin dulloomne? Lubbuu koomantii kee argaan jira. Dibbinni godheen dulloome. Inna kanaan natti mul'ate bar. Dulluma koo natti mul'ate bar. Umriin kiyya sokkaa jira bar lubbuu. Filtariin asii na sossobeen naani bar. Si galee, hirriba irraa ka'uun qaba. Ka'ii fatiyyee kan inni of jedhee kaasee iyyuu kanaafi bar. Umriin adadan bulaa deemuun dabalaa jira bar. Sanumaafi lubbuu. Si galee, dulloomuu koo yoomiin wallaale lubbuu, yoomiin kaadeyan. Hayyee, kunoo mute godhatanii keessanii dhuftanii. Footoo wajjin kaanaa nu kaasaa. Fatiyya, salaam alaikum. Waalaikum assalaam warahmatullahi. Faatu, salaam alaikum. Dubbadhu wayin dubbadha, dabareen dubbadhu ishee. Magastii hedduu baay'atee jira. Hayyee, maal dubbachuu barbaadde lubbuu? Ani waan siin jechuu barbaadu, abshir, obsiis, bira dhaabbannaa. Namni madaa hin qabne hin jiru. Dhugaa rabbi, anis akkuma kee haadhan qabu. Obsanii obsa aannan goromsaati jedhanii. Jedhee bara obsan qaba, ilaali, waa'ee na gorsuutti dhaabbadhu, sittin hima. Kan anaa gadi du'aa jira, kan nama du'u jira. Si galee, sana wallaalle ani. Na gorsisi hin jenne ani. Ani si galee, kan anaa olii jira. An garuu si galee, akka namaatti geema taphadheen gargaaramne, akka namaatti wanni hin jenne jechuu kooti malee, namni meeqa rakkataan jira, namni Ameerikaa jiru iyyuu ni rakkata. Habiibti, na gorsiif. Na jaallattan na gargaara. Gorsa nan barbaachisu sa'aatii kan. Anu nama gorsaan. Gorsaan si tapsiifnaa, bakka du'itillee si goonaa, abshirii siin jedhaa raadhoo Ishii bareedduu koo. Kana malee waan biraatii miti, abshir. Isheen. Miira keessan seeniin. Ushaadhoo. እንዴ waggaa meeqan gorfamee jijjiiramee seetan? Waggaa meeqa gorfamee kun amma yoon isin galche kanuma. Wallaahi anis qaba. Gubaa keessa yoomi wallaalean? Gubaa ni qabdani bar, batalee ijoolleen biyya arabaa yoomi wallaalean? Gubaa kiyyaan himadhe malee gubaa namaa simaan jira bar. Namni hin gubatiin ni jira? Huccuu uffannee deemaa jirra malee hundi keenya maraannee gubannee jirra bar huccuu keessatti. Hai. Hundi gubaa qaba bar, wallahi wallahi። እስቲ ትንሽ ሳቂ ፈቱ፣ ያለ ራስሽ ምን አለሽ? አራበሽም እንዴ ዛሬ? Hin beelofne ፈቱ? Nyaatallee si cufee yaa wallaahi maaliin godhare hakoflu. yaa wallaahi maaliin godhare? ምን ላድርግ? Gizeen kolfu isa dhugaan seenaa isa keessoo koo gubaa. Boohichi gizee dadhabe maaliin akka ba'u beekta? Koflaan ba'a. Wallaahi wallaahi koflaan ba'a. Gizee kolfitee jettu si keessaa ba'a. Hadhaaf bor isin sagalee naa ta'uu keessan, ilmaan Oromoo, deemeetiin mana Amaaraatti bu'aa. Amaarri takkichaan Habiibaa bira dhaqnaan dhan Habiibaan lubbuun na jaalla, takkichaan mataa kiyya ol qabdi takkichaan. Yaa eeka, mana keessaa dura ni himattaa, achii booda waa hunda argita. Sini galee? Gurmee koo galuu fi abaaboo ergaa turte. Dur nyaadhee keetiin boohaa bar gizeen bisootiin na jiru. Yookiis immoo wallahi እንዴት አልራበኝም። ከዝና ergatteeti. Miyaayyee የኔ እህት mi'a waggaa meeqa guutuu kunoo jaruma kan naa wajjin rakkatu jaruman gargaara jedheetan mi'a amma makiinaa diimtuu naa kan itti agartanii isa obboleettii tiyya. Arrabbi nurra keessatti halkan jimmataa kana mataa nu goote illee yaaduu turreeti. Hafee bar jimanni. Maali, arra guyyaan guyyaa rabbi kadhatanii asii. Dhiisi Fatiyaan, baga himattee gurme. Akka namaatitti takkaa geemiin taphannee, akka uummata asirra jirutti uummanni lamaa sadii afur taphata, aslan haqa isiitiyu taphachiisanillee akkasiitu. Ani amma durattiin qoosu. Takkaa geemii taphattee hin beekne. Famousa geeman taphanne si kophaa jira jeeni. Famousa taatee takkaa geemii normalaan taphattu, geemii tanallee takkaa taphattee hin beektu. Amma taphachiisanillee haqa isiiti. Si galee. Garuu namni hin rakkanne biyya alaa jiraattee biyya baqaa keessa jiraattee rakkoon numa rakkatte yoo rabbiin si rakkise si galee namni hundinuu waan danda'uun si biraa dhaabbatu. Dhugaa kan keeti ol banii madaa cufa nama kaasuu miti. Waan danda'anii waan rabbiin laaffiseef doolaara 20 10uu maan taane riyaala 5uu maan taane waan danda'anii namni hundinuu si biraa dhaabbatanii fatu. Namni tokko tokko immoo maaliif deemtee mana madaam hin dalagannee yoo jettan wallaahi kaayiroo keessatti namni waraqaa qabu qabamee hidhamu jira isinii galee. Saniif isiin waraqaan qabdu mana madaam seenuudhaaf illee mana madaam deemtee Kan qabu iyyuu dalagachuu hin danda'u. Dhuga Anaa miti. ka qabu amma qabanii nama hidhanii yoo hin qabne fuudhanii biyya si deebisu jiranii yoo inni illee numaa takka namaan gootu Akkuma rabbiitiin as keessa jiraata namni hojjateeti garuu ammoo isii waraqaan qabduu hedduu tasfaa eega muratteefu waan rabbiin isinii laaffiseen bira dhaabbadha. Maali namni hundinuu geemii taraa meeqa meeqa kanii fi jiruu bareedduu akka ummata diyaaspooraa daran caalaa as keessa jiraachutti warri feemasotaa jiraachuu jiran taraa meeqa taphatan geemii. Saniifuu takkitti irraa bira dhaabbattanii taphachiistanillee haqasiiti fatiyaa'ee. Obboleettii teessanii kana achi maalli rakkoo maalii isinii himattii isinitti himatte dhugaadha ni ulfaata. Waraqaa dhabuu rabumaan nama dhoorka laakiin ammoo bakki takkittiin hedduu garaa itti nama nyaattu dhuga namni hundinuu haadha abbaa sabbaree dhufee gizee biyyatti achi deebite xiqqoo hedduu hedduu nama dhagayamti. Saniifuu waan rabbiin isinii laaffiseen bira dhaabbadha. Fatuu si jaalanna si jaalanna jettanii dhuga jaalala teessan san guyyaa sabtii san arra isin fayya qabdanii isinillee fayyaa qabdi waan rabbi isin.